Fiilmii horror laaltaa gizee kophaa teessu yeroo hedduu. Hay micoo Ilmoo rajjima. no miyyoon micoon tuni jireenya biraa eegalte siin adda baate ati jireenya biraa eegalte hay humaa godhuu hin dandeessu jireenya si jiraachuu hin dandeessu jechuudha. Jireenya biraa hoggaatu kam? Eh? Jireenya biraa hoggaatu kam? Amma fakkeenyaaf yoo ni kaan heerumtee jiraatte hoo mee akkam taata ni kaan heerumtee yoo jiraatte jaarsa siitii hojii dhaabbatu jiraatte ammas mancaa harkaa qabda waan ajaa'ibaa hayyee mancaa harkaa qabda ammas yoo yoo jaarsa ni kaatee hojii dhaabbatu jiraatte hoo ittuma gasuu ita ammas Yoo fuutee yoo fuutee dhandhamtee jette homaatii miti. Dantaarraan kaayattu dhiiftee bira kutta. Lakki sii achi as deemu arkeetii amma gaa itti yaadee histiidhaaf si dura dhungata. Eenyuun? Inni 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 hojii dhaabbatu sun. Namni kam? Na maama bayan nan dhageenye isa laa dhaggeeffadhu. Wanni an jechu jiru kun jecha moo jechaa miti dura. Jecha. Jecha. Jecha eegaa jecha. Thank you lolloyi. Jecha eefa ta'eefuu miyyoon tuni Fireendii isii hojii takkaa nama tokko hojii taa'u jirtiimi. Itti dhuftee ati. Dirqama mataa kaa'uu qabda mancaa si duratti ol dhungatan. Wanti wanti akkas jaamaan jirtu. Yaaboo jaartiin isaa isa duranii wayii biyya jirti faamilii irraa fageessaa yaaboo. Mucaa kana nama hidhatti arguun fadhu. Hedduun jaaladha hedduun kabajaa. Jaartii sheekaa ati akkamitti alatti harka irra kaayyatta ati? Maali Hin jaartiin sheekaa qaanfattu ati. jaartiin Hin sheekaa wanta saalfattu. hin qabdu? Wanta hin qabdu jaartiin sheekaa? Eh. Ta duraaniiti ati maqaa jaartii sheekaa sanillee eeguu qabdaa ati hin qaanfattu ati akkamitti ati bo. Ta duraanii yoo taates duuba hay qoy akka namni biraatti Qaansa. akka namni biraatti hin haajamneef ayatatti qaraasee qolloftee jira moo Dunuunfatteeti Ah. ija hidhattee ati karaa biraatiin dabarta. Way sareen na nyaattee osoo na yaaboo. Harka harka na balleessuu deemta garuu ati maama bayaan harka haala kanaan nallee balleessitee amala. Okay, kumaan gaatti adabbii ta'e maqaa. Adabbiin kumaa miti 3000 adabbii bareedduu si adaba an wanni das jiru adabbii bareedduu si madaaltu malee akka jara kaanitti minaamin hin joon hin jiru 3000 adabbiin akkas hin jee mee an amma fakkeenyaaf jaartii taniin hiikee jira isiisa yoon arke maal na gorsitamee akka nama dhiiraa tokkotti ammas bahi Jaartii tante. bahi mancaa keessaa rabbi sodaatti ammas Eh? Mancaa keessaa bahiitii na gorsi oggu takka. Dhiiga keessaa bahiitii na gorsi. Akkam jee? Hayya mancumaa wajjin na gorsi. Okay, waan irraa si si gorsu haasa'e gabare hin haasofne. Jaartii tiyya duraan yoo nama biraatti hojii horke maal haa godhu an? Fakkeenyaaf ati waan gootu san gootaa. Jaartii teema. Jaartii tante taate fuutee hiitte nama biraati yoo wajji agarte maal haa godhu jette. Lello darling. Lello darling. Okay. Thank you. Harka dugda duubatti hiiteeti. Hey. Harka dugda duubatti hiitee haadaan. Haya. Warra isaanii geessitee deeratti ol darbita. Nuti jaartiin teenya dhalaan fuunee hiinu kabaja qabdi. Nama dhiirti alatti gabbee harka irra qaqqabatu miti. Namni ishiin jaalate yoo jiraate akkuma nu nutuu kabajaan isinirraa fuunetti haa dhufanii isinirraa fuudhan jettee biraa deemte. Harka duubatti hidhe liibee jirti isiin. Kan harka duubatti hidhee nin xalabsiisa moo maallaqa maallaqan buusiisa moo miciyoo nagaan adda baanee jirtu jireenya biraa eegaltee jirtu simaama bayaa maal na gorsu jirta. Jireenyi alatti eegi lama. Okay. Ahaa yoon haraam irratti harki baanta gaa yaada bareeda akkas amma akkasiin wal tahaa deemnu gaa yoon haraam irratti harki baanta gaa. Haraama waggaatti kam? Yoon nama biraati hojji jaarsa isiidha kan ikaa osoo hin taane haraam riileeshina jaanii jiraa mire kan ikaa boodaa san kan ikaa duraa kan ikaa duraa yoon san irratti arkeen harka dudduuba duubatti hidhee Ah, wayane haa badu yaaboo. Harka dugda duubatti hidhee ganda isii darba dhaqee. Irraa achi deebitee fagaatta abbaa kiyya qaali. Birarraan hin dabartu. Yoo dukkaanni kiyya ganda soddaa bira ta'e hoo akkam irraa ilaalta? Yoo dukkaanni nan dalagadhee itti jiraadhu ganda soddaa bira ta'e hoo biyyan jijjiiraa isii jee dukkaana san hin dhiisaa? Ganda soddaa keetii moo? Ee bakka isin itti gabbaateetti ol deebitu san yoo dukkaanni kiyya achi ta'e hoo? Jaartii ta'e ta duraanii diinaqaatiin hin jirre waan ta'eef qaadhimaa ta'etti ni haammatta. Ni garsita. Ni yaammadha yaammadhee hoo? Yaamteeti ni haammatta jechuun yaamtee garsita. Okay. Waan akkanaa dhiisii an nama bultii danteessiifin hawwa. Ah. Garuu immoo akkanaa fi akkanaa ija namaa dura deddeemanii ayyee jechuu tana dhiisii Wallahi faamili jettaan gaa. bar bilchaataa hoggan isin hin jiru sababaanii bar kophatti wal agarreetiin gorsa jechuun kophatti taa'eeni naaf isii qofa teenyee if dura kaa'ee wanni ati itti jirtu kun sirrii miti bultii ijaarradhu taa'ee mi'a siqi sirriitti waan hin dhageenye faamu naam jee gorsa jechuudha naaf isii kophaa taanee. Eegaa gorsa. Maama bayaan dhagaye. Akkam jettee gorsa? Maama bayaan dhagaye. Adabbii ta'e sirrii dura. Sautii moo sautii miti? Kami? Kan haasoo jirru kun. Sautii. Amani kan maama bayaan. Haasoo. Yes. Adabbii takkaffaa. Kanaafuu ati jaartii tante yoo namni ta duraan hiite yoo namni hanga fedhetti haasofiste tuma bira kutta jechuun jaamusi. Okay, edaanaa jaamusii ta'ee ati haarifa ta'u jirte jechuun miyyoo namaa mancaan cirtee fixxee. Ayi. Mee laala yaa Kan faamilii. godhatu Hay. Jaartii tiyya ta duraanii naan adda baate jeheetiin isii garaa laaqee angoon seenaa. Odeemasi. Baay'eetti fafadha amma kana keessaa baane. Adabbii takkaffaa. Fiiltara Ayyoo na taate ilmaan dhiisan. Ayyoo ishee adabbii na fafa. Okay. Mancaa mana keessa ni jira? Adabbii takkaffaa. Mancaan maal godhan na bira. Ah, Okay, fiiltara jijjiirratteeti sagaleellee jijjiirrattee na hojii haasofte. Adabbii takkaffaa. Lammaffaan immoo Akkam eh, akkam godhee? Fiiltara jijjiirra fiiltara kaayyatteeti sagaleellee jijjiirrattee na hojii haasofte. Adabbii lammaffaan immoo jilbiifatteeti harka ol qabdee abba feete heerumuu ni dandeessii jaartiin jee duraanii wanni mancaa itti garan na ficcisiisu hin jiru jettee dhiifama gaafatte. Hee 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 hee. Akkam? Adabbii lammaffaan jilbiifattee harka ol qabdeeti ani jaartiin tiyya duraanii yoo taf kafeete heerumtes yoo kafeete hojii kararra dhaabbattes humaa natti hin dhaga'amu kan inni reefu jee dhiifamaa jetta. Adabbii sadaffaan Hin jedhu kas. Hin jedhu kas. Hin jedhu. Family please tap tap godha. Tap tap godha family. Tap tap hin jiru wallahi. Dhiisi tana baasi tana. Okay, ayyee loo keessaa filatta maaliif hin baasu? Sadaffaa immoo sagalee jijjiirrattee sagalee jijjiirratteeti filtara jijjiirrattu kanarratti sagalee jijjiirratteeti marratta akka reetti. Hin ta'a. Akka Hamzaa Shajjaa biroo wajji malee hin ta'u taphni sun nama beekan. Kun bara afuraffaa irratti yaa. Okay, ayyee. Adabbii sadaffaa Amaariffaa na wajji haasofta haga ta'e geemni dhumu. Ayyee. Ama sada sada sadaffaan Amaariffaa. Afuraffaa. Afuraffaa hayi. Haga meeqaatti deemna? Haguma sadiitii bara. Sadeen keessaa tokko filadhu. Hin ta'u hin ta'u afur godhu. Hayyee afuraffaa nashiidaa Amaariffaan naa jetta. Nashiidaa nashiidaa. Tabii. Wajjiniin dhaladheedha Amaariffaa kati haasoftu haasoftu. Rakkoon qaburii akkanuma barraati. Akkuma barani an akkanumatti hin bare amma fakkeenyaaf beekeetii miti. Nashiidaa Amaariffaadhaa wajjiniin dhaladhe maalitti hin beekan. Ati jaartii teessa duraanii wajji dhalatte akkasitti irra diddee mancaan barbaadduuf wajji dhalatte. Waa'ee kanaatii fi waa'ee sunii barre walitti hin dhuftu. Hayyee sadiiuma adabbii sadiin keessaa filadhu. Himi afuraffaa. Afuraffaan hin jirtu hamma bayan. Geema taagaarraa taphachuu Eh? afuraffaa dhageen beekuun sadiiuma. Laala lakkiin nuti afuraffatti beekna afuraffaa himi. Isin eenyu faadha afuraffaa beeku subhaanallah. Okay. Hayyee afuraffaan hawwa babbayaa kan inni jaaladha alfaa bulee adabbii isaatiin na jalaa bada. Okay afuraffaan jimaa ammas dura jiru kana gabbaaftee re'ee kannita. Kamirraa ilaalta? Gabaabsee biraa fiidaa. Fiidu. Reef Jiru ba. reef kannita takka re'ee ollaatiif geessita. Laa daayimandiidha. Jannata keessattis janaadha kana nyaanna. Warqiidha. Akkamitti ati warqii gabbaata naan jetta ati gaafa gaafa asi dhufti gaafa harargee dhufti ittiin nyaattee guddattee ittiin biyya biyya kaayiroodhaa kana dhayxeeti. Ummaan tantee irraa gartee soyitee maallaqa walitti sii qabdi akkasitti fuutee atiin kaayiroo si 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 geessitee gabbaayii biraa fiigi jechuun maal? Aboo wayiin hudduun taragadhu siin jee maal naas tokkortee duutee ati sitti nafne re'ee kan niin Ati jirma amma. gabbii jechuun kun maali ati tuffiin dilluu kun mara maali ati? Qabeenya guddaadhaa barate. Naas tokko re'ee yaaboo Oromoo hojii waliin nama buusin taa'e taa'e yaaboo. Aboo ati Eenyu qabeenya biraa siin jee re'ee kan jechuun re'een maali re'een teenyaa miti re'ee kan jechuun maal rakkoo qabu. Aboo aboo oh no akkasii miti. Hin jaamu akkas. Ayyee afuraffaa dhaggeeffadhu dhiisa. Sun bar Okay. garaabaa ja'amaa bar. Ayyee Waan namni afuraffaa irraa qabe. Fakkee dhaggeeffadhu afuraffaa kushaappii 50 naa daleera. Kushaappii 50. Kam keessaa filatta ayyee? Kam keessaa filatta ayyee? Sagalee irraan kaayyadha. Okay ayyee filtara illee jijjiiradhu. Hin jijjiirra jijjiirra. Sagalee qofa. Okay Sagalee mataa fixatee jira. Akka ayyee tara 30 qofa marratta ayyee sagalee jijjiiradhu. Sagalee 7 farra geeffadhu akkana harkisi harkisi harkisi. Sagalee jijjiirradhee tan Amaariffaa si hojjaasa. Eh? Okay sagalee jijjiiratee Amaariffaan hojjaasuudha yaada bareeda. Amma amma Amaariffaa fi Arabiffaa. Arabiffaa ni dandeessaa? Hmm? Arabiffaa. Arabiffaa Arabiffaan hin beekan Amaariffaadha bara amma adabbii fudhadhu gaama amma beekan akkamii ganaa hojii taphannaa adabbii walirraa fudhataa deemnaa tapha. Okay. Ee ee jalaa. Ayyee sagalee jijjiiradhu Amaariffaa haasofna. Akka ganaa gisee ganda dheeyte dhalaalee Habashaa sanis Baadhooyyee. ooyee Otti du'aan sii godha. Kotoo. Jijjiiratee sagalee 7 farra geessi bakka akkana naanneessi sisi sisi 7 farra tuqe. Baadhoo keenya. Yaa mama Assalaam. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Irra geessi Yaaboo amma kiyya. umma umma okay. Okay ummaan ta'e hangafa siif ati ummaa ta'eetiif hangafa moo? No, rabbi rahmata haa godhuufi an quxisuudha isiidhaaf. Eh? Rabbi rahmata haa godhuufi quxisuudhaan jeen. Okay, maasha Allah. Ah, Rabbi haadha ta'eetii wajjin jannata keessatti akkanatti ilaala. Akkanatti ilaal laal. Ummaa ta'e akkanatti fuula keessa teessee ilaaluu qooda kee Rabbi si haa godhu. Aamin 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 sootiin na jijjiiri. Aamin Allahu aamin. Rabbi danda'aadha. Ati bismillah rahmaan rahim. Du'aa'iidhaan si godha. Wallaahi lazim nama sheekaa akkanatti waan kana ati buutan. Ah, kanumaaf hin du'aa'iin si du'aa'ii si godhu si ni yaadachiifatin si si gaggeessa. Rabbi si haa ta'u. Rabbi harmee teetii wajjin jannata keessatti wal si haa agarsiisu. Aamin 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 Abbaa Allahu keetii wajjin. Aamin jedhi. Aamin aamin aamin. Du'aa'ii tanaa caalaa ni dabala. Dhaggeeffadhu. Du'a uummatan Amaarinyaan naa godhu. Amaarinyaan naa godha du'aa'ii tana please yaa'u. Rabbiin afaan hunda dhagaya. Bismillah. Wasalaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Rabbi wasallam. harmee teetii wajjin jannata keessatti fuula Rabbi walitti isin deebise alaa sururin mutaqaabiliina Rabbi gartee isin haa godhu. Rabbi danda'aadha nama miila haadha jalaatiin haadha miila haadha ofii jalaatiin jannata seenee Rabbi si haa godhu. Rabbi jannata keessatti wal si haa agarsiisu. Harmee teetii wajjin magaalaa jannataa keessa deemuu qooda kee Rabbi si haa godhu. Harmee teetii wajjin fuula walitti as deebitanii laala akkasitti gaa gartee wal gaafattanii gartee wal salaammattanii walitti mammaramtanii akkasitti mi'aa gartee qananii jannataa kana gartee obboleessoo arguu qooda kee rabbi si haa godhu. Rabbi si haa godhu. Ishiif illee rabbi jannataan rabbi haa qananiisu. Rabbi qabrii ishiidha rabbi irraa haa bal'isu. Yaa rabbi irraa bal'isi. Yaa rabbi Allah. Aboonni danda'a maatii tee keessa illee rabbi barakaa umrii rabbi haa kaa'u. Obboleeyyan kee keessas rabbi gartee karakkaa kan gartee qaamaa wal bira hin jirre hunda isaaniitu rabbiin naga itti tahee fayyaa itti kennee qabeenyas itti kennee diinii fi duniyaadhaan rabbi haa bal'isu. Atillee haadha manaa gaarii laalan dasii yaaman dasii ta fuula namaa dura as hin deddeemne tan dhodhokattu laa ta gartee yoo ati jala teessu laa diimtuu bareeddu ta huural eynii fakkaattu ta salaatatti si kaaftu ta koottu gartee gara ibaadaa goona sin jettu ta bolola duniyaa hin qabne ta ati yoo ati rakkatte sin cinqine si wajji beelote si wajji rakkattu rabbi ta taata akkasii san sitti haa qabu ta diinii fi